Hai, akkam jirtu nageenyi isiniif haa ta'u isiniin jechuu barbaade arrame buna achi qilleensatti ba'ee danfisa jedheen yaade waan agaraachin laashiin of fuuldura kaa ergan danfisuu ጀመረ waggaa guutuu ga'eera saamin nan teessisu isinuun ilaaltu bakka maalumaafuu durseen dubbadhu jechuudha. Chaanaala kanaaf haaraa warri taatan garuu seenatii sabiskiraayib godhaa. Video mo amma dhumaatti ilaalaa like godhaa bira darbaa isiniin jechuun barbaada. Egaa margi xiqqoon barandaa fuuldura ni jirti. Akkasitti carqii wayii lafarra margarra buusee minxaafii ishiin kan duraan jiru ala buusuudhaaf waan ta'eef ala buusee jira jechuudha. Uskinan danfisaadha yoo danda'ame saamin baay'ee na rakkisa isiniin jedhe sinuun argitu yoo soba ta'e. So ishiin koo fidadhee jira. Anyways ood kot በነገራችን ላይ ደስ nama jedha garuu haalli mijatu daa'ima faana tasgabbaa'ee ምናምን ቪዲዮ ስለረተን isin waraabaan hin danda'amu yoo isinti toluu baates garuu akkasumatti daawwadhaa like godhaa bira darbaa isiniin jechuu barbaada. Okay. Lafti marga ta'aa jira gara gadiitiin immoo akkuma darbee boqqolloo minaaman facaasee jira raafuu waan hundumaa jechuudha. Yeroo gadi isin agarsiisa. Kun akkasitti mi'a koo fidadheetu asitti fidadheetii kun buna kaa'uudhaan shaf jireen taa'e. Soofarra waan hin taa'eef uffanni kun hin caccaba yeroo baay'ee yerootti shafaffamtanii teessan yookiin immoo marmartanii teessan ol ba'ee soofarra ta'uun taa'uu yaada kana burqisiisee ka'eeyyuu waayifaayinis na dinnaani. Wanagaraachin ላይ namatti hin tolu. Yoo na mijate balee nan tokko sirree fedhe tokko butamu jaana amma sirreessanii kana bara. እና ቡና ካኒን ተካው kana makashkashan lamatu dhume jechuudha gubatee dafee bada akka shaklaati wanti kuni baay'ee bareecha buna jechuudha qallaaliin dafku bunni numa ganaa reefu diimachuu yookiin immoo gara bunniitti deemu raafuutu lafumatti bilchaata dafeen qorru jechuudha. Bunni lafumatti akaamaayuu jechuudha tokkicha inaan. Na ala kanaan buna koo ifachaa jira jechuudha danfifachaa kaan jira amma. Banagaraajin la cufeen waan meeqa sirreessa malee na rakkisaa jira jechuudha. Naluma argitan kanaan akka jiraga jalqabaaf shakla waan ta'eef dafee isiniin oo'u baay'ee bareecha buna dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko.
Kunoo dhufe kaleen caasu warra jalqabaa duraan ittisa olee isaan bilbilaa sa'utti jennaan shawwadee dhufe jechuudha. Amma gajammare kunoo sim jedhaa laala. Yoon kenneen haadha hiila akkana wa'ee daaka. Isarra zimmi jala jechuudha wayii. Kana jammare bishaan isaaqaa harkatti lolaataa jira. Jalaa fuudhee. Ilaala. Oh ada dhugaa waa qabu yoo bishaan kun. Irraa naannan daffisee fi ka'ee waaqanna nyaata bitti naqee. Ab tokko shinii tokkoon harkaa fudhatte shiniin lama sadii dhabee jechuudha. So dhiisii jechuun tokkoon qasee sabaa inni harkaa fuudhe malee. Fayyisaan bilbilaa isaa kanatti harkaa dhufe. Naa fuudhiin jechaanii jira. Bunnis diimatee na sinna rakkisee dhiyeessi. Inni bilbilaa isaa. Dargaggeessa kaa'e kun giddiyatee amma kaasuu hirqabootitu danda'e. Sochoosuu inni didee socho'uu fi didee. Ilaalaa kun namicha ilaalaa kun. Akkasitti. Qabee urgufaa fi okkaatti dhaabata kunuyyuu. Yoo na irraanfatee ilaalaa. Nama ol fuudhe wayyaa yaa rabbii koo naa baasi. Ina. Ya Yesus. Shut it good. Akka bareefu diimata bunichi kan isin garrabu keessa garuu kana booda irraa fuutanii dhiifama. Seentama machi qotiif irraa fuutanii gochuu qofaan si lafa jechuudha. Lafatti akka diimatu jechuudha. Kun akkuma argitan baay'ee diimadha gin ganaa bilchaachuu qaba lafatti jechuudha. Didee deebi'ee gootichi. Olaala. Haareen jira samma. Dhugaa waaqa kaamera baay'ee tokko adda cufeen maabiraatiinis badee buna daakee maal jedhee dhufee saaqee jechuudha. Baay'ee tokko muluu diigeen deebisee jechuudha. Ani immoo kasalatu gubaa sodaadhee waan biraarra. Anyways
Faayisaan birbirratti waan goreef mucaan itti to'ee jechuudha. Haala kanarra keewwadhee qaqqabaa jira. Keekiinis bilchaachaa jiraayyuu. Viidiyoo isaa gubbaarratti siriifan dhiyeessa. Keekis hojjetachaa hin jira garuu bishaaniini. Mataa duubatti dhaachuun narraan bareedu ofii qofannadhee banagarachi ta'e yeroo baay'ee ofii fannadha gin hin bareedu. Argeen jira. Argeen jira. Haala kanaan buna buusee kaameraan adda citee jira jechuudha. Na yaalaa balleessee haaree dhiisetan immoo edda tokko dhunne lammaffaadha. Daggabadhu jennaan inni tokko irraa baay'ee waan dhunneef isa lammaffaan dhugedhe lammaffaatti ceenee jechuudha. Ani daggamadhe jechuudha. Furdaadha garuu xiqqeessan dafisee amma arajaatti deebisuufani jechuudha. Roobnis dhufaa jira amma immoo. Innaa buna koo dhugaa maalan godha ilaalaan bura. Keekin kos gaa'irraa fuudhee waan ta'eef dura warra kaanii kenneen ofii koo duubatti hafee amma ilaalaa akkatti shakashaku. Yoom na bira ga'a jechaan tureyyuu na bira ga'e gaama. Bishaaniin hojjedha jechuudha. Na bira ga'e dhiisa. Kan sifaa jedha malee akkaataa nyaataa minaamin nutti ni minaa idea. Now awwaalin mureefis baqa. Akkasii kunuunatti deddee'ee kanatti tasgabbooftanii dhugaa kaameeraa waraabuun hin jiru. Zim jedhetan yaadetuun taa'aa jiru malee yaadamu hin danda'amu baqa. Ginumaayyuu jechuudha. Ginumaayyuu hin yaadamu. Roobni dhufaa jira. Isa naasa'aa jira. Fagoo jira minaa nyachaa jira. Gin taataa gochaa jira jechuudha. Akkuma itti fufetti jirani.
mana si warraaqa. Yaa Yesus. Ibidda gubaan mee kirkiraa jiraani. Inni moo maafan achi warraaqa. Daa'ima immoo qaldiin ibidda biratti hin jiru. Kunu ilaala. Buna fuudheetuma urgufe duraani. Kanarraan bifadhe. Chaansii inni seeqina akkanatti jechuudha. Akkana hoolman guyyaa tokko keessatti. Hojii yeroo hojjettan akkanaa jechuudha akka daa'ima. Hundumaaf waaqayyo na ulfaata. Hojiin hojjedha daa'ima biratti jechuun baay'een ulfaata. Buna duraan keessa urgufe gadi naqee ammas miidhagatti taphataa jira maleedha. Kunoo lammaffaa kootti deebifadheeni. Naqa dhadhaa'ee hoo jedheen ishee. Buna baay'een dhunnu keessaa qeenqinii ishii gad naqee suruma. Baay'een dhunnu waan ta'eef tokkorra dhugunni ani lama yoo dhugee anarraa boreen dhugu garuu yeroon argadhetti kan borus jedhee hambisee daakuu dhumsaa garuu inni gad naqee jechuudha. Chaansina. Anammallee keekii dabalachuuf hin deebiyyuu maaliif walii nyaanne saamii waan faayisaadhaa duraan kennee banagaraachillaa. Inni kun daakii dhaal iddoo inni dhaquu deemu. Iddoo inni dhaquu deemu. Yaa Yesus. Ani qalbiin keekitti na bitame mucaan harka kaa'e maalan godhama.